على الشباب وقوت تلم قف قيسا مرسلم ميسو في توبيا دويا دهاليلا ببيتي ايد دولو قد وفيال تجداني للتوت برانو جولاتي والقراسة تروسي دوبتا مخون قلاتا يخان غاري لم خبون بباتي غرس اتمال وفيال بربدي فمينو دوبرات حركات الشباب المهاجي دوف سوماليا وقوتا ددامان بودا لبادو ددبيو تنب افريكا خنقولو ردرقام سوماليا كماتا مجيفت كموتا لمديسي تينيا تمو ميجير تكاويل لتدبلون نمدوكا جيزيت اوغاندا بوروندي تنزانيا دبلت لفتسين كيسا نمفتين توكولين انجير تو امم مويتوبيا روانت يفت فقات ديجير الشباب بخولت مكينا ملوفنجي چنو بسراوي تلاي قدات لمادرس بماسب كيلان تسو بمالف بموكرم بدبلك عبو تلايين برو جبنوش يمكلاكا سراوي تابلات يتلات مكينا مونون كدمو بمرداد واغو تلمان اچسانا كنكي قفلول دانجا يتوبيا قد امرون بنتي ميت دا قبسي سوسي تو دي باب حالي لجل قبا خخبلت سوماليا خوطة بلچيس باكول ايد يديف او توجد امرا وقدا برخي قجيستين پوليس ومند مصطفى ومر خوطاني ترب والخوب ابوسوني سين يادتا ميديا رد تاك دوبت اوف اي يمين عافن كن نمن مكان عافن استجيچو راديوني سغل امريكا خوطة فان سومالي كدوبت قندالي وران توبيا توكك جلوش ابران اغوغو قراتي تون شباب كار كامبي وران او تور ق ناچين بود مونا لولتوت يدل سينتنا مبافت جيرا خامل موكم نتي دبالتا ريبون امنيف اللوت واشاك اوك اوغو قردون فاقو رجان جسا ترتخجد النمو تلانر غا نيتوركين بالبلا في انترنت لين ادا وانش اتف نم امنيف تانگر غربا فاچون دن دينجي چور رغباو تاتو اللي موك اندال توت وران اتوبيا دو بسون قل قل ليف فتن جر خجد ميديان ايد لاندر روتار لا كوبسي وران ابي احمد خراساس وگر الشباب دربتي لبو دبن اومت نغانم سدي دبلته خداني توربجه سان الراسواتو African Union and its Somali government allies launched Thursday's attack. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. دوبين تنقفان الابا نبيو تنب افريكا خون الدوم بومبيغاري تناتي نمون باية والان ايتيوبيا وقوتا فلولتوت باية بيو تن افريكا خنين براولين سوماليا ترقيت الشباب لولا جراتو ومن وراناتي فواجر تخبيال السججبك اباتشو سيتين الشباب دانقسي قد امرتركونا جين تقلو من دندين دورا امان تنقرو والوران سقيسو بيتي تفرقونا جين توقوتن شنن درباني فنفن راسا جرتو والقبت حركات الشباب المهاجر دانگج ابسيت سينو وران اتوبيا يو غوبت خيالي مرسلم بيسوتي جير مغال دولور رلف كيلومتر مراس رت ترقمت كامبي ورانا توقرد يفاد كون كولاتوت بومبيت اوسو فججي تخنم خيساني توق بدرج اسوسا دوبتا توق مو دولفت ديمون انبايندور مسين سوت وران اتوبيا خيقم سكوبت ورانين بربدي فمساني موتمان اتوبيا يفوم غوتي چرايات بيجي توبيا غري شرور كيستوت الشباب ابناس هنگر دوچو فرده بسين غباس مديالي توبيا تران خطاتو تيمو قندالتوت موتوما سوماليا رقل قلي فتجر خجر مديان سوماليا خصونا جد اممو عليلا بومبي الشباب تغاري قرار رفام تيلول توتيا فرميد امكنول رقباي بمونم الشباب دلق راج بتالو بلو ياسي رونسيرا بجگنوچ يمكلا كياسراوي تابلات لكشف بچلوان يكفلتو روح برزم چالاف شالك امو محمد روبلي ببوتاو لاي بمكنيت الشباب بسراويت لاي يتلايو تنكوساو چلما فسان بموكرم سيراون سلامات شبتا چبار بلوان مسارتاو تادر جمال سيد يالشباب سيرا بماكشف بكل يسروت جبد يا إثيوبيا ينت جغنت مونون يارغا قطنو سلو مغلس عاچون كا إفيدري مكلاكيا سراويت ياغن ينوم الرجام الكتال حركات الشباب المهاجر كينيا كماتا مجيف تخموت مديسيد سوماليا لفاف دانگ دلال تقبر قرر چاتور عامسادو قويا فوري بار كملا مافت الدملا من مولولتود بروندي تا سوماليا جرتر قوغا چون بوت إباسو سيال جزيران قباد will not deter its commitment to the African transition mission in Somalia and regional stability. In the recent past, there have been similar attacks on different troops deployed to the peacekeeping initiative in Somalia.
qaamsa duguyyaa furii bar 2022 ganan bullerri bakhaanaan dhukaas guddayya waydhageen achiin duub saati dheeraaf qawwee walala turan ka jennamni dheed juddu galee soomaliyaa shabale qubatto gareen hidhattoota shabaabalee lakanaan duub moona loltoot gamta afrikaa kan guutuma guutuu dhuunfatte keessa bookkisu laan argiye dureen dhaabbata gamta afrikaa bumuu saffaa qimaatamaa ibsita harkaafi shabaab kan hordofe fuul tiwutar isaarra barreesseen duulli shoror keessitootaan nurra godhan murannoof kutanno waraanni qeen soomaliya qeessan naga eegsisuuf qabin hir'isi jechuun waajjifate dhabaan alshabaab opereeshinii midhaadduuf milkooftuu gorjettee moona loltoot waraanicha dhuunfachuun namootan 70 wal fixu yoobeesseef dhaabbati gamta afrikaa laakkoobsi loltoota dhuman ilaalchisuu nagammaa waan dubbatu tokkoilleen qaba mootumma jiddugalee soomaliyaa kaddunyaan cufti gargaaru jet kan qaarise biitii seer shari islaamaatiin bulfadha ka jet finciltooti fuul gonofaatun shoror keessitoot jedhamuun maqaan itti moggaafamullee nu loltoota jihaadistoota tamantaaf wareegamti jechuun uf yaa'ama spilling the blood of innocent Muslims in order to pave the way for their mineral companies. So make your choice today and withdraw all your forces from the Islamic Wilayat. Otherwise be prepared for an abundance of blood that will be spilt in your country, economic downfall and displacement. Kenya jalqab bar 2022 keessalee bombii ka konkolaata geejjibuu mata mataatu jedhamirra gooteen biyyi William Samoei Ruto namootan 10 olijjeessuun baay'ee illee madaana dabusii miidiyaa biyyattii waabeffaan qiyaamaan gareen tun daanga soomaliyaa qaxxaamuruun keeniyaarra goota akka hin warfaranjootaa bara 2019 irra jalqabde waan jabaat fakkaatu kutaa bulchiis maan dheeraan marsi 29 gaarisaa 23 lamuu sagaliif waajir keessa yeroo 8 ol bombii eegame ciiruun lubbu qulqullootaa hedduu harcaafta arakaata alshabaab almuhaajiriin ammallee marsittaanuuf ibiddi darbachuuf karoor qab jechuusii hordofee hin baasuuti biyyoota lafa naayiroobiitti argaman cuf balbal isaanii cufachuun lammiilee isaan akeekachiisaa turan qawwee yookaan meeshaa lakku bombii kana maanfixa kaneessa guurrattiin gaafi birataa waggoota lamaan darbu qof kee bitta meeshaa waraanaatiif doolar ameerikaa miiliyoon 24 baasuusii gabaasii qorannoo soomaaliyaa tokko mirkaneessa dhaabbati the hillary research institute akka jedhutti alshabaab galiisa hawaggaa keessa bombiif qawwee gugurdootti lubbu qulqulloota balleessa hedduu shammatachuuf horii hedduu baasii tolchuusa gabaas fuul 25 fudhata kanaan saaxiluun isaan yaadata harakaata alshabaab almuhaajiidoo falqaayidaa galiisa hawaggaa tokkootiin doolar miiliyoon 180 gibir guurrate jirka jedhe gabaasichi meeshaalee waraana gugurdoo kara yemen gulaan soomaaliyaaf biyyootan baafrikaa hedduurra galfachaa turu afrikaa news barreessa jitokko baasii qarshi doolar miiliyoon 100 baasuuf karoorfatte doolar miiliyoon 24 qof qabaafti joolleen abdi godaaneetuun biyyootan 30 gadi qof keessa bombiif qawwee gugurdoo bituuf beessi ameerikaa doolar miiliyoon 2 dhangalaasusii dubbata laawwee beessi baafte bitti kanaan alalleetti injinaroota qabduuf fayyadamuun bombiif meeshaalee dhukaa hedduu qalaquun isii qayyimam zajjaadis loltoota dhaabbilee akka gamta afrikaa aamisoon hedduu lakki jeefteef meeshaalee baay'ee booji'u sii sodaata dhaabbati biyyoota gamtoomanii gareen qorattoota tokko gabaas bara 2021 heebbaafteen alshabaab meeshaalee waraana galchuuf balbal 100 ol qabaachuullee saaxiltee turte sun keessa ammoo keellaan kismaayyoo ka soomaaliyaatti argamis guddichaa jedha Moqoddisho Soomaaliyaa Alshabaab Taliban yakkooti gareen tun dheed kan keessatti raawwatin tokkoilleen hin jirti jedhaan haleella bombi gaarii irrata Moqoddisho walakkeessu wagga darbe heeggooteen gaazixeessitoota dabalate namoota lakkoofsaan 100 caala raachiisuun isiin yaadata warra gaafas dhumata kanaan alalleen namooti 300 dhiyaatu madaa'u ka beeksis kantiibaan dir Moqoddisho Ab Yuusuf Haasan Jamilee namni tattaraarame hospitaal jir lakkoofsaan 270 caalan dhaqqaba jechuun
addunya gootu rakhmoti tergatura goch badi khanur dofe dub dul gare shababir rabban jadu masgid garicha khajal galan shabale targam barbade sukhabek sismotumma somalia warrot halil lal shabab kharmandur gud amkhesa tirma chung kulkullot khut anishani lubbu balesti tanjedeen sadifu lumata durabbasi rashanu sagabasne tur Alelan tun tokkolle wan absisu jirtin fakkaatu al shabab aga karalle caala cimte jabaatte jilaan deemaa dhuuf bombiu dumiciiru yookaan rasaas dhoksaa furguggeesse nam gaturra gar dironii tolguddadhe jira qubqabaadha waan jet fakkaata dironii mandiitu uf lubbu balleessituun gareen tunuu matna yaachifte jirti kajet dhaabbati warqine gabayyoo igaad ijoolleen ahmad kaaratee ta ASIS waliin firoom ijaarratti tun al shabab itoophiyaa keeniyaaf somale keessa wadhu kaafte bala buusu dandeetti qubqabaadha jechuun haqiqachiis malli ammayyawaa ka diroonin ammaleetiin qiyaama biilafaa buusuu kun armaan dur alshabaab biratti hin barata kataatuutiimmoo firoottan isaani gugurdoon alqaayidaaf ASIS faan itti gargaarama turan ka jedhi gaad yeroon fal barbaanne leenjiittisa biyyoottan kanaaf kennu baannaan risaan jihaadistoo soomaliyaa kun gaaf afrikaa gaaga'u danda jechuu watwaad in its place as target number one for ISIL. Unmanned aerial vehicles play an increasingly important role. That is approximately three hours of non-stop firefight. intaltooti warli xagareentu waraan ameerikaatiif michooti siitiin raggodhama tureen dadhabda jirti jechuun odeessu alshabaab garuu tarkaaffii nambar 2017 heeggamo magaal naayiroobii west geet irratti tolchi jajjabdu akka feerroo ta'u qiyyaaf raga guddoo jeetu. That's why alshabaab viewed the west gate shopping mall in Nairobi, Kenya as a PR victory. These terrifying images from the attack show al-Shabaab fighters casually walking through the mall as they shoot civilians. Bifad ta'e waraan al-Shabaab khawwalii michoom jajjaba qabaachuu qofa dontaani qondaaltoota milishootana hedduu interviyoo kaan gaafiif deebitolchuun badhaas hedduu haguurrat gaazexeessaan lami Soomaaliyaa Jamaal Usmaan al-Shabaab haleella jajjabdu takka garte takka dhageetti jedhan raawwachuu akka dandeetti gabaasota isa keessa dheeraa ture. In a secret location deep in the Somali bush, I meet al-Shabaab, one of the most feared Al-Qaeda affiliated organizations. Safe haven for Christians. And the latest attack by Al-Shabaab is likely to drive this community farther apart. This has not yet been confirmed, but several sources in Somalia have now told me they know who the leader of the attack was. They say he was using the name Omar or Umair, that he's Kenyan, and that authorities there were reportedly concerned about his links to al-Shabaab. Duraan basaasa yookaan jaajjusi mootumma Soomaaliyaa ammimmoo taana gare milishoota shabaab kata mahaadi kaarate warri islaamummaatti naman kuffaar qofa dun taane dimokiraasiin faalla shari'a islaama waan taateef lafirra balleessin jechuun dhaadaat gaafi gaazexeessaan kun waggootaan dura akka talibaan afgaanistaan Soomaaliyaa keessa barcuma qabachuuf fedhi qabdu jedheef deebiin isa yes yookaan eetur ameerikaan immoo namichi kaarate jedhan kannan bakki inni jirnatti doolar ameerikaa miiliyoon 5 badhaas jechuun baatiriin soqurratti argaawaxa aan hegsanayna mooya inaan insha allahu tacaala aan soomaaliya inaan qabsanno waan hegsanaynaa insha allahu tacaala
سيروت مكان شريعة خيمو شريعة فال سلب سور اوغود ايرس مالت اير برا والي رفت نخاة چاني جيسو نام وحاتر كرخوتو بومبي گردايو دومي چيرور اومت نغافت وفان گرگود خورت شبابو سوماليا هيدا توت كاب افريكا تاك بوكو حرامي فنانو ماغري فال درالك اي دفا والي انسياسو بلوما متافتشو نموت كم تبدوش آلان حليل ريبلو التما خنان فلت وغاق جيسو سي دوبادام آل شباب جي چون درگا گود بوكو حرامي فبرنوتي امي و حرام آس آس مو موتوم اسلام ايراني فسوريا خيسا تندين سنجي چون قبصوف عدد الهرق عرق الى حساب تلتو ايدن كواي عدد الهرق انا عادة كنت فعل اني كواي مشي وعدو هاي بإذن الله تبارك وتعالى قال الله وحي راولم قلب كوي تبصا هاي جوغان ساعة راولم ديمقراطية دلو الدين قالوا ويا ما دام الدين قالت هاي وحان واجب اه ان اود ان نسوق غينه ان ان كهر تقنو دينه لا تجلد الفردوس العليا بعرجين نحور العين يوم حيرجين ايات حيرجين ما يات وفاتي برزدان تبدولاي فرماجو اردفو وقتو كوندور مرسلمي صوف بالي خقبت برزدان تين سوماليا قمان تناشن شيخ محمد الشباب خرا ورانا تيف ديبلوماسي دبلتي بفككاتي نتدول جچو واجسين موميشي منستر سوماليا امزا عبدي برمو الشباب يف جيادستوت قف قرق انداوة تهيلو لوف قب يجبتو قبن جچون بيسيس الشباب غرو بن بيلفتن رد ابامن مال موتوم اسلام وان دبرت سوماليا خيزا كفار فرنجين غرغار تر غمبر بانجي چون قيامة بوسورة درغام آلوم خانان دوب سربيس تسخلو التوت اوغان دار تربان دبخي غوتين نم شنتم يفوري جيفت ادو جرا بوجي وسي پرزدانتين اوغان دا يوويري موسيفيني يفانو في ديمير غنيز President of the Republic of Uganda يوويري موسيفيني has condemned the conduct of troops during the attack that occurred at their forward operating base in Bulumaria in Somalia on Friday. Issued by Ugandan President Yoweri Museveni today, he broke down the smoke screen surrounding the attack, choosing to instead condemn the conduct of Ugandan troops. In the statement, President Museveni states, "Some of the soldiers there did not perform as expected and panicked, which disorganized them, and the Al-Shabaab took advantage of that to overrun the base and destroy some of the equipment." Yalin garen tulultot topia tadolo kubatan gobsu ftulchiti mo fashala usa dubata ma Al-Shabaab of Somalia wa gotala mqisa marslam mes of Ethiopia doa chunisi daga Al-Shabaab ye shibir budin ba misraqo Ethiopia kifil ya rsiyan abbaroon ye shibir takbar makshafun ye hagar makala kaya sarawi tasta wakam ከሰሞኑም አልሸባብ በኢትዮጵያ ሶማሊያ ድንበር ዶሎ ካምባስ በተባለ ቦታ በሁለት መኪና ማለትም ባንዳይ ሱዙና ባንድ ኮብራ መኪና ሙሉ ጸረሰውና ጸረተሽከርካሪ ፈንጆችን ጭኖ በሰራዊት ላይ ጉዳት ለማድረስ ቢሞክርም በጀግናው የሀገር መከላከያ ኃይል ሁለት መኪናዎችና 6 አሸባሪዎች ከነ ፈንጆቻቸው መደምሰሳቸውን የሀገር መከላከያ ሰራዊት ለኢትዮጵያ ቴሌቪዥን በላከው መግለጫ አስታውቋል። አልሸባብ በሁለት መኪና ሙሉ ፈንጅ ጭኖ በሰራዊት ላይ ጉዳት ለማድረስ በማሰብ ኬላን ጥሶ በማለፍ ቢሞክርም በጥበቃ ቦታ ላይ የነበሩ ጀግኖች የመከላከያ ሰራዊት አባላት የጠላት መኪና መሆኑን ቀድመው በመረዳት አባላቱ በተጣጠቁት ሳራር ምጃን ደተወሰደባቸውም ለማውቅ ተችሏል። በመሆኑም አልሸባብ ድል ቀዳጅበታለው ብሎ ያሴረውን ሴራ በጀግኖች የመከላከያ ሰራዊት አባላት ሊከሽፍበትችሏል። የክፍለ ጦር ህብረት ዘመቻ ኃላፊ ሻለቃ መሐመድ ሮብሌ በቦታው ላይ በመገኘት አልሸባብ በሰራዊቱ ላይ የተላዩትን ኮሳዎችን ለመፈጸም ቢሞክርም ሴራውን ስለማክሸፉ ተችሏል ብለዋል። ሻለቃ መሐመድ ሁለቱ የመከላከያ ሰራዊት አባላት ማለትም 50 አለቃ ብሩክ ደበበና መሰረታዊ ወታደር ጀማል ሰይድ ያልሸባብን ሴራ በማክሸፍ በኩል የሰሩት ጀብድ የኢትዮጵያዊነት ጀግንነት መሆኑን ያረጋገጠ ነው ሲሉ መግለጻቸውን ከኢፌድሪ መከላከያ ሰራዊት ያገኘነው መረጃ ያመለክታል። ዲዮሲሲ አልሸባብ ዲዮሲሲ አልሸባብ ዲዮሲሲ ቴሮሪስት ዲዮሲሲ ቴሮሪስት ዲዮሲሲ አልካይዳ ዲዮሲሲ አልካይዳ